namoota garii keessanitti suuraan kun ka gaaffii ta'e guyyaa tokko viidiyoo irratti hojjedheenaan baay'ee na gaafattanii ka beektanis ni beektanii akkam jirtu hordoftoota kiyya ani jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii ijoollee kana namicha kana namni wallaaltanii jirtanii ilma arabaati ni beektanii mucayyoo kanallee akkamitti akka inni guddisan ni beektanii garuu mucayyoon tokko maal jette ani gibbii isaanii keessa hojjedha akka ilmoo isaaniitti ilaalanii guddisanii inni hin fuudha miti hin guddise malee jette nutillee hin fuudha hin jenne yoo fuudhellee rabbi kan nagaa godhu itti xaaree guddifate rasiin jenne yaa habiibti erga gibbii sana keessa jiraatte ani gaaffii qaba mucaan kuni akkamitti Itoophiyaatti ufte achi dhalatte moo mucaa xiqqootu achi ufe gaaffii koomentii jalattillee na gaafattani abbaan mucaa sanaa eenyu ka jettanii ni jirtani anillee mucayyoo ka ani gibbii isaanii keessa hojjedha ka jette sana gaaffii sirraa qaba ulfaan Itoophiyaatti ufte moo akkamitti achitti deesse kana bicha nuu hiiki maaliif gibbii sana keessa hojjedha waan jetteef jechuudha ijoolleen tokko yaaduma otoo hin beekin yookaas immoo waan amantaan koomentii barreessitan jechuudha gibbii sana keessa hojjetta taate mucaan kuni akkamitti biyyaa ufte ulfaan biyyaa ufte moo as geessee ulfoofte moo abbaan manaa ishee eessa jira kasiin jedhu kuni gaaffii kiyya koomentii jalatti naa barreessi akkuma eeggadda viidiyoo irraa hojjedhe jennaan mucitti kan nan beeka gibbii isaanii keessa hojjedha gurbaan hin fuudha son taane hin guddise jettee nutillee hin fuudha hin jenne namootatu kan sargiin zaaree jedha kan maal irratti hidha isiniin jedhee viidiyoo irraa hojjedhe malee guddisee fuudhaa jira isiniin hin jenne garuu gaaffiif deebii inni godhe wayii tokko irratti yuutuubii ka araboota irratti gaaffiif deebii gaafatamee ture akka jedhamutti isheen ulfaan biyyaa ufteedha as geesse akka ulfataate barteedha ulfaan biyyaa ufte as geesse immoo akka ulfataate mirmaraan hin jiru akkamitti akka isheen dabartee ufte I don't know naaf hin galu akka jedhametti egaa ulfaan biyyaa ufteedha lammaffaa mucaan kun akka amaara taatedha ka beekamte waan fe'ee haa taatu garuu lammii Itoophiyaati mucaallee Itoophiyaa jettee himatti garuu amaaradha jedhanii irraa viidiyoo hojjetu waan fe'ee haa taatu saraan ilaallatu garuu inni maal jedhee achi keessatti mucaa isheen ulfaan biyyaa ufte ulfa ji'a lamaan ufte achi booddee hin gala jettee jennaan nu asuma teessetti asumatti deessa jennee asuma mana keenyatti deessee achi booda mucitti xiqqishuma kana faana viidiyoo adda addaa hojjechuu jammare inniyyuu karaa ishee akka beekamtii argate himee jira jechuudha garuu achi keessatti gaaffii maal gaafatame mucaan kun gaafa guddatte amma beekamtii qabdi waan ta'eef iimeelii adda addaa kana kaatama fayyadamtu kana unfaa kiyyatti banadha tosiin jette akkam gootaa jedhamee gaafatamee jennaan ani too isheen nan gaafatiin jedhe osoo isheen nan gaafatiin iimeelii kophaatti banee fi waan adda addaa akka ishee irratti hojjettu nin barbaadaa jedhe deebisee inni itti aanu maal jedhee osoo isheen gara biyya kiyyaan gala jette maal gootaa jedhanii isa gaafatanii inni garuu maal jedhee akka hin eeyyamne dubbate yoo maatii amma fakkeenyaaf haati ishee mana isaanii jirti haati ishee waggaa baay'ee mana keenya turte jedhee amma mucaa waggaa 11 jedheen ilaala garuu namoonni guyyaa tokko viidiyoo hojjetan maal jettanii mucaa ji'a 9 fudhattee mana sana seente jettanii soba dhugaa rabbi soba mucaa ji'a 9 fudhattee mana sana seente son taane ulfaan mana sana seente ishee inni akkatti deebise deebii irratti ulfaan akka mana keenya ufte jedhe xalabumaan ufte beekishee xalabumaan ufte garuu erga ufte ulfa akka taate fireendii isheerraa akka abbaa manaa hin qabnellee dubbate fireendii isheerraa malee sinii galeeme kanaafu achii booddee isheen deessee kaate eeyyaman gaafadhee jedhe eeyyama akka isheen naa kennitu birrii kiyyaan akka mana barumsaa ishee gashuu jedhe yeroo isheen waggaa 6 fittu ishee gaaffee jedhe waggaa 6 isheen fittee booda mana barumsaa ishee gashsee birrii kiyyaan ishee barsiisuu eegalee jedhe isheenillee naa laattee jedhe maaliifi jechuun yookaan farramtee laattetti ta'uu mala sinii galeeme yookaan farramtee laattetti yoo ta'e malee naa laatte jedhee beeki naa laatte jennaan isheellee gaafadhee ishee eeyyamsiisee birrii kiyyaan barsiisuu eegalee gara Itoophiyaatti gashuuf ni eeyyamtaa osoo isheen nan gala jettee jennaan akka isheen deddeemtee dubbistu nin eeyyamaa jedhe waan takkarraa waan isheen barbaadderraa waan ishee orku takkallee hin jiru jedhe sinii galeeme garuu ijoolleen keenya baay'een keessan dubbii olii garuu kuttanii ji'a 9tti fiddee uftee maalii taate kaan immoo xalabaayyuu miti alarraa soo hojjettu mana sana fudhattee galte waa adda addaa odeessa gaaffiif deebii inni godhe namoonni yuutuubii isaa hin argine yuutuubii ka isaa irratti wantaan yuutuubii arabaa irratti gaaffiif deebii taa'eetu deebise jechuudha sinii galeen achii booda mucaa xiqqishummatti mucaan suni baay'ee yeroo masheen xiqquma mana keessa daa'ima eegaltu faana hojjechuu eegalee jira guyyaa gaafa ittiin hojjechuu eegalellee viidiyoo xiqqishuu tokko waraabee jennaan viidiyoon sun addunyaa fudhatee jedhe
viidiyoon sun erga addunyaa fudhatee ka'ee irratti hojjechuu qaba jedhee illee murteessee har'a mucaan kun umuriin ishee waggaa 11 haga waggaa isheen umurii ishee irraatii kaasee umurii ishee xiqqoo isheen daa'imtu irraa kaasee osoo isheen meeshaa caccabsitu gaaffiif deebisana keessatti illee ishee fidee dhugaa rabbi yeroo isheen meeshaa caccabsitu yeroo isheen mana isaanii keessa deemtu yeroo isheen waan mana isaanii keessaa balleessitu waa hedduu waraabaa tureranni. Kanaaf ani xiqqummaa isheetti faana hojjechuu eegalee ofii kiyyayyuu beekamtii waan argadhee fi osoo immoo isheen wanta hundaa dhuunfaa isheetti wanti banamuuf yoo jiraate dhuunfaa isheetti nin banaafi jedhee jira. Maaliif gaaffii sana keessatti gaafatame waan ta'eef otoo isheen nan gaafatiin iyyuu hin banaafi jedhe. Isin galee mamma fakkeenyaaf isheen nama miidiyaati kanaaf odeemu jettiin nama miidiyaati jechuudha. Inni iyyuu sababii isheetti akka feemisii ta'e dubbatee jira. Dhugaa rabbi sababii isheetti hin feemisii ta'e jenni mataansa. Kanaaf kan akkanaan hubachuu qabdanii ka akka ulfa bakkeerraa fudhattee deemte yookaas immoo biyya arabaa kana keessatti ulfooftee akka mana sanatti deessetti ilaaluu hin qabdanii biyyaati ka ishee ulfa sana fiddee ufte biyyaati malee isheen xalabaama hojjechuu jirti jechuudha. Mana isaanii keessatti xalabaama hojjetti haati ishee haa ta'uuti haati akka sarraatanyummaa isheetti yoo hojjettillee mucaan akka ijoollee arabaa isaaniitti jiraachuu jirti jechuudha. Akkuma ijoollee arabaa waa ijoollee isaanii bitan hundaanii bitanii fi agartanii jirtanii. Kanaaf inni maal jedhee ergi haadha irraa farramee fudhatee naa kenni jedhe malee farrame hin jenne beeki garuu naa kenni jedheen barsiifachuu eegale jechuunsa maa jechuusaati yoona haadhatu farramee laateeraa fi akka isheen biyya kana keessatti barattu bakka ani nda'uun dhugaa rabbii biyyuma Itoophiyaa sana yoo maaliif iyyuu galtii dhugaa rabbii kan akka yaada kiyyaatti bakka ergi arabaan afaan ishee nama afaan arabaa malee waan takka hin beektu bakka biyyuma kana keessatti osoo uma jireenya ishee ooffattee wayya malee kan amma gaaffiif deebisa dhageetti otoo isheen biyyan gala jettee maal goota osoo isheen maal jettee maaf iyyuu galtii dhugaa rabbii maal barbaaddi malee inni waa dirqisiise ishee jiraachisu miti jechuudha. Osoo isheen biyya kiyya gala jetteellee nama ishee gashuu danda'u osoo isheen miidiyaa kanarratti namoota baay'ee hinaafa keessaaf ijoolleen kiyya baay'ee hinaaftanii hinaafin asii ilaallatu keenya miti mucaan kan warra soddaati dhugaa rabbii mucaan kan warra soddaati itti hinaafira waan takka waa itti nama hinaafsisu hin qabu. Maaliif namoonni baay'een keessa maal jettanii yuutuubii guddistee fi achirraan inni iyyuu feemisii ta'ee achirraa inni iyyuu maalii ta'e bakka waa baay'ee haasoftanii inni feemisii ta'es ta'uu baates sababii isheetti yoo feemisii ta'ellee dadhabbii ishee gataa hin jiru jechuudha. Dhugaa rabbi ani keessaaf iyyuu baay'ee namichisu waan itti dhaga'ame maalidha beektu osoo haati ishee sarraatanyaa taatee jirtu haati ishee osoo sarraatanyaa taatee jirtu mucaa ishee harkaa fuudhanii akkanatti guddisanii guddisuurra iyyuu darbanii mana barumsaa gashuu isaaniitu baay'ee nagarrame dhugaa rabbi mucittiin carra qabeetti. Inda'uum haati ishee guyyaa gaafa mucaa kana ulfoofte carra qabeetti ka akkamiiti jedhaan dhugaa rabbi jechuun arabni akkanatti ishee jaallattee arabni akkanatti ishee kunuunsitee mana barumsaa gashuu miti arabni ijoollee ishee faana yuunaasofsiistu dhugaa rabbi mucayyoon tokko alarraa hojjetti mucaa fidattee ufte mana intala jaartii kanaa fidattee ufte akkatti isaan jibban haadha beebii shaqaala haadha wasakh هذا حق عامل جرون وجارب بس يتبع واسخ فانا نياتا الجوال مجافي ديوته وجاتكم وكم هجته أكسرت أسوه فتمتو أكسرت أسوه جبمتو وجاتو كده هجته هم باتي أبلان عربتي باس فراتي جاني باسي ما سيبوتي واسخ الأنيات سيراي نوجتو كلمات تقول تجاني أفرّا أك إشين باس تقول أني باتي جو إشين كودي جرو شرّك أبيتي كم من سنة تدي سرّة كم مجاشي برسي سنيفي كوان هندا قول أني في وجارب بمجتي على التلة شرّك أبيتي هاد التاني اللي شرّك أبيتي أكبيتي جدان وجارب جتشوم برتي رو تكو شرّان كجرام كيسة تسيو ماما جدان وجارب carraa gaarii garaama ofii keessatti akka nama uumamu isaan kanarraa baradhe dhugaa rabbi mucitti kanarraa baradhe carraa garaa uumaa haadha kee keessatti si eeggataa jedha carraa.